Miti akka ishiin achi galtu. Mucayyoo tana Beeruutiin baafne duwwaama kana No, qoy, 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 asirratti na dhaggeeffadhu. Biiroon itti mucattiin galtee biiroo ati itti Itoophiyaadhaa dhufte kan ishiin Beeruutii ittiin dhuftee miti. Ishii? Anas keessaa ni qayyareef. Okay, kanatti qayyarteef sun eenyuun? Ishii biirittii sanas hoo akkamitti beekta? Walitti dhiyeenya akkamiis qabdu? Isa nuuf himime. Warra biiroodha. Ilaa, waan tokko sitti hima. Asirratti ilaa, dhaggeeffadhu, obboleettii koo. Ati namni hiddii miti sitti miciriqu, namni omaa si godhu hin jiru. Iliqis biyya hakimaatii waliin nyaachisin. Dhugaa jiru osoo beektuu irra hin ciisin. Wanti namni si godhu hin jiru. Uummanni Oromoo siifii miti saba biraaf hin ta'a. Namni caafii keessirraa tuqu hin jiru. Yoo warri biiroo si sodaachisanii, yoo namni biraa si sodaachise, namni waan tokko si godhu hin jiru waan ta'eef dhugaa jirtu dubbadhu. Biirittiin ishiin sun Dubaayii keessa eessa jirti? Safara kam jirti? Bilbilli ishee eenyu? Hamma tokkitti ishee toon sobin, osoo hin sodaatin dhugaa dubbadhu jechuudha. Maaliif biiroon kun siin gooddanyaa sila taateef, ofii keetii sila beektuuf, bilbila obboleettii keetii kennitee fi kottaa obboleettii koo naa fuudhaa jetteen miti? Obboleettii kee immoo dhufaniitii sii fuudhanii miti? Paaspoortiin erga expired ta'ee namni tokko biyya kamuu deemuu hin danda'u. Okay? Kanaafuu dubbiin ilaalaa burqu ummatii kirkiraa dubbachaa jirta, obboleettii koo na dhaggeeffadhu. Dhugaa kee qabdaa. Ishi nabsee rakkoo qabu. Ilaa, rakkoo qabu nabsee koo, baay'ee galatoomin akka bajjee dhufuu Qoy keetii. Mee burtee dhiisi, mee burtee warra shawaa dhiisi, mee qoy haa dubbattu, burtee arsii haa dubbattu, qoy haa fixattu, qoy simmeetii ishee haa fixattu. Wanni Ishi garuu gaafa. akka dhugaa bilbilan talittiis akka tokkoon min akka hin baane. Olit deebinaa miree jarri sootti dhufanii olit deebina. Qoy mee yeroo tokko sagalee manni sagalee waraabbachaa jira, mucayyoon haa dubbattu, zim jedhee. Itti fixi. Ganni obboleessa ishiitii nan bilbilaa galumee dhufee obboleessi mucaa duute. Hayyee, bilbiliif ati muyitii qabadhu, deemi bilbili, ishiin haasoftee hafixxu. Ati burteen tun deemi bilbil. Hayyee, lubbuu fixadhati. Dhaggeeffadhu, lubbee kiyya. Inni biyya biraa erguu fedhan jennaan akkamitti biyya biraa ergitanii jedheen hin jiru. Kan jedhee gaafadhe immoo Nuuradha. Maqaan ishee kan jirtu Raas Geemidha. Okay, lakkoofsa illee keessanas ni erga. Ta dura na gargaarte na baafte obboleetti ishee quxisuu Caaltu jedhamti. Wanna asfaraaran tokko illee hin jiru. Asfaraara namaatillee sodaanii lubbuuti. Asfaraara namaa dammoo koodee tiyyaan hin qayyaru. Okay. Yaa. Deebisi kazzaa jennaanini gara biraan ergina irsinaa galchaa jedheen. Irsinaa galchaa, lakki, mucayyoon galuun barbaaddu, hojjechuu barbaaddi na jedhan. As keessattuu akkamitti hojjetti? Injin biyya biraatirraan haa galtu na jette. Akkamitti biyya biraatirraan galti hin jette. Tikkeetti lama muramaa fi tikkeettii tokko biyya tokkotti, biyya tokkorraa immoo gara Itoophiyaa galti naan jette. Akkasii garuu irsinaa galchaa jedheen. Kazzaa Caaltuun bilbila na alaan kaastu, tanuura naa erginna, kanuura ergee mucaadha. Sii galee kanuura ergee waliin haasaanii hin galti naan jette jedhe mucaan. Hin galti naan jette, tikkeetti qopheessine galchina naan jette naan jedhe. Eeshi, ani garuu fiqaada ishii malee biyya biraa erguu hin danda'ani. Na galchaa jechuun mirga qabdi. Jedheen hin jira irsillee jechuun haasofsiise ture. Sa'aatii kanatti gizeen ani dawwalee Nuuradhaan gaafadhu kana mucayyoon illee wal hin haasa'an jira. Okay. Kazzaa mucaadhaan waliin agganaanya'ee waliin lakkoofsa Nuuraa ergee fi tajaajiltuuf ergee fi mucaan haasofsiisi, mi'a ati dawwali, qaxxitaa dawwali haasofsiisi, immoo xaqqabaman yaan jedhan, WhatsApp bicha xaqqabaman jedheen, qaxxitaa dawwali haasofsiisi jedheen mucaadhaan. Maaliif ani galis giddeetaan hin jedhuuni, yookaan alaama qabaattee hojjechuu dandeessi, gali hin jedhu, yoo sii galte ati haasofsiisadhu jedheen hin jira mucaadhaan. Hayyee. Mucaadhaan akkana jedheeni silkii qalma sana walirraa dhufne. Mucaanis naan haasofsiisne, erga sanii deebi'ee anis mucaan haasofsiise. Ji'a 4n boodatti jechuudha. Odoo ji'a ishiin ji'a shanaffaa ja'affaa seeniin erga ji'a lammataa online irraa dhahamte jedhani. Xiqqoo ture, ji'a shanaffaa keessaa fi shanaffaa fi torban tokko jechuudha. Akkana guutetti hi jedhee naa seena eemuudhaan. Oonyi kun eezzuma jedhee ilaale ani. Kazaa maaliin mucayyoon online irraa dhabamte? Akkamitti hojii seente? Eessa hojii seente? Asuma Dubaay. Eenyu seensise? Nuura seensise. Tol as seente, hojii seente too si haasofsiiste? Hagam si haasofsiiste? Darbee darbee agarsiisa, waan tokko na haasofsiiste naan jedhu mucaan. Hayyee. Maarree Nuura dawwalteen gaafattu, Nuura silkii ishiin hojjetu jedhe. Mucaan akkanuma naan jedhe. Erga Nuura galchite, Nuura maan gaafanne, silkii ishiin qabdanna, silkii ishii Nuuraa hin hojjetu naan jedhe. Anas teessee asitti hojii ishii seenus quban qabu. Asitti hafuusitti si qabu, maaliif hin deemti hin galti waan jedhaniif sanumaan hin beekan. Maaliif waliin haasofne, waliin takataatallee waa'ee Ganni bakka siifaan gad lakkisi, siifaan waan siifaan Muniir, qoy, bannaa taasaa jirti. Usi usimee, qoy qoy, haasaa jirti. Haa fixattu. Fixadha hayyee. Ganaa bakka du'aan keenya usimee. Mucaan amma haasaa jirti. Itti fixayyee. Naan jedhe. Ani achi deemtee kan beekan malee. Dhaggeeffadhaa. Siifanii waan sun beeku hin jiru. Naan jette jechuudha jedheen jechuudha waan waliin haasofne asitti haftee hojii seentee oomishni seessee beeku qabu sa'aatii san irsaan agganaanyaa warra biiroo erganiif erguu baatanii wanni hin beeku tokko hin qabu boodee to'a. Deebinee immoo asitti jechuudha laala dhaggeeffadha keessanillee warri dhufeen arrabseetu nagaa akka deebisitu ajjeesee jedhe. Bakka kanatti immoo jechuudha bakka kanatti jechuudha immoo eeggadda aduu tamsaati immoo jimaata takkana qaxxitaan bilsilkiin bilbila. ቀጥታ ስልኪን ሆና ቢልቢለሙ ጊዜ ነው ቢልቢለም ስልኪ እስከ ሰቲ አገሪያ ከዲቤተ ስልኪ ፍሬ ኩሽና ሴኔ ካስ ብርቱካን ነሽ ናንጂ አዎ ሰናይት ወርቃ የምትባል ያክስት ልጅ ነች ናንጂ አዎ እኔ የምደውልልሽ ከኤምባሲ ኢትዮጵያ ነው ናንጂ በሰላም እንጂ አዎ በሰላም ነው ናንጂ ይህ ነው የምትተዋወቁት ከሰናይት ጋር እስከ መቼ አውርተዋቸዋል ናንጂ ኧረ ቆይተናል እኛ ትንሽ ጥል ነበረን ቆይተናል እንጂ እባክሽ ተባበሪኝና ተባበሪቲ ስልኬ ቤተሰብ አናከኒና እንጂ የቤተሰብ ቁጥር የለኝም፣ የባላ ግን አለኝ። በሰላም ነን? አዎ በሰላም ነን እንጂ እሷ ደህና ነች? አዎ ደህና ነች እንጂ እሺ በቃ የባላ ስም እባክሽ ላክልኝ እንጂ እሺ በዋትስአፕ ግባልኝ እንጂ እሺ እንጂ ዋትስአፕ እና ሲነ ቁጥር እርሰ ዋትስአፕ እና ቀባዩ erገቹ ጥቆ ቱረት ስልኪን ኩን ሆጀቱ ስልኪ እባክሽ ተባበሪና እንጂ በሰላም ነው ወንድም ምን ሆና ነው እንጂ ኧረ ደህና ነች እሷ ሐኪም ቤት ነች እንጂ ታማ ሐኪም ቤት ነች። እንዴት ታማ ሐኪም ቤት ነች? እና አጠገብ ከሆንክ ትንሽ ላናግራት ነን። አዎ እኔ እሷ ሐኪም ቤት እኔ ቢሮ ነኝ ና እንጂ እሺ ምንች ልጅ አለች ጠይቄ ጠጋፈዴ ቁጥሪ ቤተሰባችን erga እንጂ አስመ deebi'eetu malee obboleessa abbaa manaa Sannaayit niitiin as jirtu ishii gaafadhe maaloo imbaasiidha kan ani naa daawwalan ቁጥሪ ቤተሰባ jedhan ቁጥሪ abbaa manaa keetii yookaan immoo dhan abbaa bal'aa abbaa saffaa naa ergin jedhe jennaan naa ergite ከዛ kun kinooti ቁጥሪ abbaa irsa abbaati kinoo jedhee ergeef xiqqoo tureet deebisee naa bilbile namtichi deebisee naa bilbile በቃ ተገናኝተናል ከቤተሰብ ጋር ና እንጂ ምንድን ነው ችግር አለ እንዴ? ምንም ችግር የለውም አንቺ ተረጋጊ፣ እሷ ደህና ነች ሐኪም ቤት ነን ና እንጂ በቃ ምን ሆና ነው jennaan ታማ ነው jedhe Warra biirootiin kana siin jee kana. ኤምባሲ ኢትዮጵያ ና jedhe namtichi kan naa bilbile. Okay, embaasii Itoophiyaatti iyyuu akkas siin jedhe bilbilee. ቤተሰቦች bilbilan. Okay. Duutee ishee akkami dhageesse? Duuta ishii duute barii ishii yooti ishii dhabnee jirra silaa ishii dhabnee jirra reeffa galfannaa jettee fiqireen kan jedhamtu hin jirti gurbii irratti illee gurbii hidhamee gurbii birriin guuramaa jiru kana irratti ishiin natti himte duutee naan hin jenne namtichi duutee naan hin jenne taamma akin beeknechi naan jenne kana bichaa naan jenne namtichi. Ati duutee warra ijoollee ollaati irra dhageesse jechuudha. Duutee ati asumarra dhageesse. Duuteen jenne naan hin jenne namtichi taamma akin beeknechi አሁን ደህና ነች ኧረ አንቺ ተረጋጊ ደህና ነች እሷ akkanuma naan jenne namtichi. Warra biiroo sanitti dawwaluu hin dandeenye raasa isaa sanitti ምክንያቱም warra biiroo sanaatiin beektaa miti. Warra biiroo sanitti yoo ani dawwale tun ani itti nagar qaargisee san jedheeni maal waan waan beektu tokko hin qabu mee qoy nan gaafadhaa itti taan irratti waan dawwale silkiin ishii cirraash maayyuu naa yaamu waan iyyuu hin beekan waan ishiin na goote iyyuu. Haati biiroo suni Naa yaamu ittuu himeen jira ibsatti maalo nuura sun silkiin ishii naa yaamu waan bokkoo maalami akkana kan jenne naa yaamu maalo saffaa. Ati mana maadaami jirta moo mana ijaarsaa jirta? Ati mana kontiraataa jirta? Xalaban jira. Xalabaa jechuun mana kontiraataati? Kontiraata. Ganni tokko yeroo tokko isaa. Qoy tiji qoy dubbirra jirra. Ati mucayyattiidhaan quba waliin qabdan waluun agarree jechuudha qolitti mucayyoo tanaan. Taabota 44 malkii ishiituun beeku silkii asamuun gisee waliin haasofnu bichaadha. Silkumaa waliin haasofne malee waliin argine bakki itti wal lolle immoo silkii biloogii wal godhuu malee arraba waliin arrabsine. Hoodha gaaffiin gaafadha burte yeroo takka bilbila kee silaa wal bilooktaniirtan bilbila kee eessa argatanii sitti bilbilanii? Bravo. Guyyaa guyyaan odoo walitti bilbiltanii hiriyaa dheedhanii fuudhanii bilbila ishii keessaa si bilbiluu danda'an. Wal bilooktanii jirtan mucayyoo tanaan erga wal loltanii turtanii jirtan bilbilicha eessa argattanii akkamitti argatanii siif bilbilu? ላለ ቦታ kanatti illee ማነው የሰጠ ታዲያ ቁጥሬን ጀናንን ምን አደርግልሻል ስራዬ አይደለም እንዴ ናን jedhe namtichi ማረም ያከስ ናን jedhe በሪሰለ ሪካርድ ቆይ ወንድሜ ሞተች ሰምቼዋለሁ ሬሳው መቼ ነው ወደ ሀገር ቤት የሚገባ እንዴት ነው ሞተች የት ነው ሬሳው ጀናን ስሊከርዲን አቀር ዋሳቢ ወሬ ዋሳቢ ያላ ይፍቲ ጉርቲ ዋሳቢ ናሴን ስሚ አንቺ አንቺ ተረጋግተሽ በምንድን ነው አውሪ ናን አውሪ እኛ ከቤተሰብ ጋር ሁሉም መረጃ ሰጥተን ተነጋግረን ጨርሰናል ናን jedhe namtichi akkana naan jedhe Kanaafuu amma dubbiin dhaggeeffadhaa ka jiran. Dubbiin eessa jirti? Dubbiin warra ijaazaa bira jirti. Mucayyattii kan ajjeese warra ijaazaa jechuudha. Amma isheen mana maadaa. Ishuma tanaa fi warra ijaazaa baate. Qoyee fakkii qoyee. Tigi qoye zimmeeri dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadha kana ficcisiisa. Tigis kaasa barbaadde. Jennaan. Reellaan lamne kan hoogge kun eenyuun si? Intalatu adurma taa'uta 44 reessi bootuma jiru si beeku aqeeti si laalle gurubbii irratti takkatu aqee laale jette gurubbii irratti sagalee teechiste. Mucaanii dhiyoon gurubbii irratti sagalee teechistu gurubbiin emoo hin jira laalladha kan birri. Lakkoofsa namichaa fuudhee irraa amma ijoollee yeroo isin amma ganni lakkoofsa namichaa bilbilee isa irraa fuudhaa tokkoffaa. Wasaa binne dubbisa isiniif hin erga. Kenni lakkoofsuma san. Tokkoffaa kan ijjeese intala tana kan ijjeese isin warra ijaazaa keessa jirudha. Dhimma Tun ijaazaan jirtu teeji qoy tasgabbaatu ni mana maadaama jirti birtun ijaazaan jirtu. Haadha ijaazaa amma sin arganne. Waa obsa. Obsa, Munii obsa, qoy obsa. obsa. Bannaatachu obsa bannaatachu. Tuni burteen tuni intala adaadati. Tuni mana ijaazaan jirtu. Tuni mana kontiraataa jirti. Amma dubbiin eessa jirti? Warra ijaazaa bira jirti. Warra ijaazaa san immoo eenyurraan arganna? Burtee sirraan arganna. Ijaazaa nu tokkomu kan danda'u si. Ani lakkoofsa Tuni mana ijaazaan jirtu. Lakkoofsa biirootis ni kenna. Dubbiin amma eessa jirti? Warra biiroo san bira jirti. Duute jedhetillee kan maatitti dawwalee hime Dubbiin warra kun biiroo. isin caalaan beeku akka dubbii duraa san akka hin borcamne seeraan itti deema osoo hin lolin. Oya afacha tasgabbaa tasgabbii barbaachisa. Afacha tasgabbaa haasee fidheet. Burteen haasee fidheet. Dhaggeeffadha. Bootaan namtichi jechuudha mucaan burtee jedha guyyuma guyyaan na gaafata maal irra geessan kan jedhu maal addis eenyu jedhe waan obboleessayyuu miti durbicha naan jedhe galgala naa dawwale ibiluu isaan beeku malki isaan beeku durbicha jedhetu ufaan haase maal irra geessanii naan jedhe wanni irra geenye tokko mucayyoon takka gurbii keessa deemtee dhayitee laaltee dhayinaani reefu asitti baname asitti awwaalamaa naan jedhanii maaliin duute jennaanini gubatteeti jedhanii reefu mana hospitaalatti ba'e mana reeffaa seenee jettee gurbii irratti teechiste kana bichaadha wanni na bira jiru. Aha, namni dhaqee reeffa dhaqee laalu dhaqee reeffis ilaallamuu hin danda'u. Oo asitti reeffa laaltan asitti awwaallama jedhamee nama deebi'ee jira. Akkas jette takka gurbii irratti gurbii. Intala kana dubbate isa illee nuu fidaa kaama. Intala bakka reeffaa dhaqxee qo'ee caaltu bannaa taatu miiti qabadhaa usaamee. Intala reeffa dhaqxee too bakka reeffaa dhaqxee reeffa laaluu deemtee laaluu hin dandeessu. Reeffi asitti yoo laalte asi awwaallama jedhan sanii bilbila ishiitis nu kenni burte. Dhageesse bilbila ishiitis nu kenni. Bilbila namticha dawwaleetillee duute himtes nu kenna. Bilbila biirootillee nu kenna. Kana sadeen barbaanna. Bilbila kana sadeen barbaanna. Sadeenuu burtee irratti naan erga jechuudha. Burteen immoo naa seentee jirta. Burtee sirratti naan erga. Rakkoon qabu natti ergaa ni ganniidhaaf hin ergaafi. Kana sadeenuu nu ergitanii jarreen kana sadeen birattis dawwalleet jarreen kana sadeen biraas dubbii waan jiru fudhanna. Amma micayyattiin eessa jira? Dhugaan micayyoo eessa jira? Warra biiroo bira jira. Kaa jaalattanis jibbitanis jiran. Tuni mana maadaamii jirti mana ijaazaan jirtu. Ganni dhaggeeffadhu. Yoo burteen keessa jirti harka keessaa qabdi jedheetu namni footoo kiyyallee burtee tana akka ajjeese jedhee isinitti kennellee jiraate isallee sumti naa banaati dhugaa jiru san naa baasu asirratti jechuudha. Amma lubbuu hamma dhugaan isii baatutti nu baasuu hin dandeenyu. Hamma jarri biiroo nu baasuu hin baatu. Jarri biiroo dhugaan isii haa baatu. Amma burtee arsii dhaggeeffadhu. Jarri asirraan bahin bilbili asumarratti bilbili asumarratti bilbili ganni. Kunoo amma kanoo karaa keessaa naa barreessi. Burtee otoo hin bahin naa barreessi morraan isaaniif hin kennaafi. Tokko asirraan bahin bilbilaa namni tokko asirraan bahin bilbilaa. Burtee arsii. Dhageenya. Burtee. Burtee ati muyitii qabadhutti dubbadhu. Burtee arsii. Tokkoffaa dhiiga qabda micayyoo tana wajjin dhaggeeffadha. Intala wasiilaa jechuun intala adaalaa jechuudha. Dhiiga keeti qomoo keeti nurra nu caalaa situ dhugaa micayyoo kanaa baasuudhaaf nu bukkee dhaabbachuu qabu. Nuti Oromummaan nu iyyisiisaa jira, namummaan nu iyyisiisaa jira. Namummaan abbaan Oromummaa kana iyyuu dubbadha, namummaan na iyyisiisaa jira. Oromoo wal nyaattu irraa dubbachuun hin barbaachisu. Namummaan nu iyyisiisaa jira bakka kanatti miti. Namummaa fi akka intala biyya Arabaa jirtu jiruu ishii mo'achuu biyyaa baatee biyya Oromaatti lagaan akkana jirtu tolchittee hafteetu nu iyyisiisaa jira. Hin bahin ba'uun hin barbaachisu. Asuma taa'e hin bahin. Ganni lakkoofsaa fi gammatti haasoftu lakkoofsa si haa ergitu. Baay'ee Ergeen jira wanna burteera keessa. Jeeje burtee. Burtee baay'ee ati abti lakkoofsa bira qabdu sun baay'ee ganni ergi amma nu ergi hin bilbila amma bilbila nu ergi amma baay'ee bilbila lakkoofsa baasii ergi. Burtee irratti ergamaa qohimee. Kinoo isiniifan ergaa naa kennitee jirti bilbila nama lamaa naa kennitee tigee qoy hin jarjarinii taragaagga'i burtee. Abbaa ijoollee us jedhamee dhaggeeffadha warra burtee dhaggeeffadhu burtee warra shawaa dhaggeeffadhati. Bilbila mucayyoo si ergite hundayyuu dhaqee waasaa birraan ergi. Bilbila takka asirratti hin gallakkisin. Gurraa isin dhagaa gurri isin dhagaa dhaggeeffadha. Ati burtee Arsiitis na dhaggeeffadhu, burtee Shawaatis na dhaggeeffadhu. Bilbila sii kenn olii kennitan hundayyuu dhaqee waasaabbii kiyyarraan as ergi. Asirratti bilbila takka hin gallakkisinaa. Kuni uummanni xaxamaadha. Muma dhaqee dubbii xaxa jiran akka qabbannee biyya godha kun uummanni uummataa miti. Dhaqaatoo waasaabbii kiyyarratti ergi. Burteen burteedha ergi, burteen immoo anaaf ergi. Nama takkatti bilbila nama takka kenni. Laal.